Adabbii laal ta ganda faannoon adabamuu deemnaa mee yuuzara yoo qabaatte yuuzaraan nu laalta adabbii teenya deemu. Maal rakkoo qaba dalagaadha sirriitti walii galabaxama. Haay. Galatoome ayyana Deemaa wal agarraa. Okay ayyana geetti. No amma yeroon qabu wal agarraa. Ayyee urjii geema qabdaa? Ee yoo rabbi Yaa. jeen Asraa'ee baatii 12ffaa. Guyyaa meeqaa? Guyyaa 13. September jechuudha? Ee December. Moo January? January Laa dha moo September? December ee. Ha? September? December. Laa November? Diseembari. Diseembar. November December. moo taamma keessa December. jirru tana moo? Ta dhuftu ta dhuftu guyyaa 13. Diseembar baatii 12ffaa Ayyee jechuudha. siif beeksifna. Guyyaa 13. Taate galatoome. Ayyee abshiri. Ayyee. Deemaa shaashaa jaa bakka Ibroo. Firii 10 cabsiteeti daakuuf harka lama akkana Kopheetti gootee bishaan nuu baasan kopheetti. as gubbaa Kophee bishaan as nuu baasan. gubbaa as gubbaa Kopheetti hin gad danda'amu naqataa. jijjiirame kophee Sadaffaa ichaan olii. Abba dhoolaadha. Wanni isin beekuu qabdan guddaan qixaatii haga mana qaxxaatanitti caammaa umrii kiyyarraa waggaa 7 asirra taa'e takkaa caammaan bishaan hin dhugne caammaan bishaan dhugee umrii rakkifadhee. tiyyatti anis barbaree fi Dhageeffadhu kolgeetti akka afaaniin naqatee bishaan Ibroo baallaa dhaqee cadhisu anis yeroo cadhisu si lamaa baar wamaa buddeen afaan nan kenne yeroo isin dhageessu. Dubbadhu Amma sarii dubbadhu. deebi'ee gizee isin jechuudha gizee isin bishaan dhaabadhu ofi gadi naqi jettan dhaabadhee bishaan garaa keessa ofi gadi naqee kan Baatee takkaa godhee hin beekne qixaatii kanneen wanni Naqadhee bara. fudhadhee seeraan fudhatu laal hin jiru. Naqadhee bara. qixaatii kana wanni fudhadhee fi jabaallee jabatu jiraafi tokkoffaa lammaffaa gizema duraaniin jalqaba eegaltanii dhaadattanii isinii jirra jedhanii wal daraddaran san maal isiniin jedhe Boolliti tun ta boodatti baddanii ufiif laalaa qixaatii sirreeffadhaa isiniin jedhe. Hin diddan. Haadha Ihoo. baaxee sirreeffannee dhiifnee qixaaxa kee waan ta'e waan beeynuuf nun sodaachisin qixaanni kee kanuma kanuma warra mililik takka ni beeyna. Ee nu faaraa. Haa duba maa haa duba. Hay haa. Hayyee haadha baaxee lameen maali kee dhageenye haadha baaxee lameen haa dhaga'u kaasanis. Dhageenya Ibroo simaa himuu turee mireefu akkamiin wal lala? Urjii Inni urjii isaan situ adaba, rakkoo inni qaba. mana meeqaata Urjii kanatti situ himu. rakkoo qaba. Urjii situ rakkoo qaba. Ibroo jala baba jennaan Ibroon guyyaa guutuu babaa qofa jedha. No, Ibroon maal adaba sila natti hime. Ay, Badoo adabaa urjiin miti. isinii himte urjiin killee habbaa 10 fi daakuu ganaa lama itti naxxee baxabbaxxee mataa gadi ittiin shaaworii galtaa siin jette. Feetu shaaworii galta feetu mataa gadi naqattee dhiifta. Killee fixeetiin jira. Killee nyaattanii fixxan budaa wal geesse killee nagaan kan mana keessa hunda fixxanii jirtanii. Qixaatiin kiyya ammoo sooqidda laali maankaa lamaa fi cabbii harka irra naqattanii harka lachuu irratti akkana qabattanii daqiiqaa afuriif teettanii hin jedhe. Wallahi Ibro mucoo. Qixaatii lammataa qixaatii lammataa ammoo A'uuzu billaahi na keessaa fuudhanii qixaatii lammataa maal jedhe gaayis qixaatii lammataa barreessaa silaa godhu Qixaatii lammataa wanni jette maaliif maal waliin Maali ati maal shaakoo si fi jedhe? Laal Ibro wanni itti reefu sitti iyyanii beektaami? gurbiitii yaaban. Hin adabamu, hin beeku, hin adabamu, hin fadhu adabu mata nawan, hin fadhu. Hai, reefu isaan maal jechuun ni turtan? Inni sababa dubbateetti miti kan Achi Maal gargalchuu beekta turtan. qixaatii bar. Inni isi duuba isii maal si adabdi? Dhageeffadhu. Badhoo dhageeffadhu. Badhoo Murni dhageeffadhu. akkanaa maal? Badhoo dhageeffadhu. Okay, Osoo keessa. urjiin illee na yaadachiisuu baatte qixaatii an dura hime atuu ni yaadatta. Ani Qixaatii konnekshinii naa dalaguu dide saniif hin dhageen. saniif hin dhaga'ini soogidda yookaa barbaree yookaa sukkaara maankaa afur lafa facaaftee akka la lukkuun lafaa qoccutti arraba keetiin lafaa qoccaa siin jedhe daqiiqaa 4 guutuu. Adabbiin tantee hoo? Garaadhaan lafarra jedha. Achirra boonasii gaafannee turre. Boonasii. Egaa adabbii bar adabbii kanaa wayyaaneen Boona gisee qoy qoy hiiku qofa beeku. boonasii maal jedhe guys koomentii jala barreessaa boonasii maal jedhe. Komantii okay komantiin nu adabanii. Maaliif ni yaadachiisanii? Waan ani waan an jedhe jechuudha. Waan Mee laal Habibi yaa deemtanii seeruma isaan deemanii yaa bro. raftanii kaatanii dhuftanii eessaan takkaa qixaati namoota Seeruma akkanaa isaan wajji deemanii taphadhee ilaalaa. hin beeku raftanii kaatanii dhuftanii abboo. Seeruma isaan deemanii ilaali. Raftanii kaatanii dhuftanii bar. Qixaatii Komantiidhaan boonasii nu dabalu jiranii birooti yoo maamsu tasaa komantiidhaan nu dabalu jiranii. Boonasii feetanii miti? Laala sun shaawarri kawannooti guys. Welcome to the club. No more love. No more love. Family, join that. Please join that. Join that. Member ta'a family hundi keessanuu. No, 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 sanii. Laa cabbiif soogidda qixaatii jalqabaati boonasii dabaleefii ture. Cabbiif soogiddi qixaatii cabbiif soogiddi qixaatii jalqabaati. Boonasii digdamii boonasii san sirreessa ofii geemaroota waggaa 70ti asirratti ofii silkiin keessan baq baq jedha silkii keessan sirreessa gurri nu duute. Tapha Ibro tapha rabbii jedhi jalqabaa silkii kan tapha Hin jiru amma bareedaadha. Laal jalqaba tapha jal tapha dhumaa san garuu nuti moonu yoo kana moone haati faaxee waan jettee jira akka nama geemii taphatu akka haqaatitti jechuudha. Yoo nuti moone ni adabna yoo isin mootanis ni nu isiniif adaba moo'anis abbaa mooheetu adabee adda baana. Hayyee kan hin anjee himi. Kadirra walii Kan hin anjee himi. Kan hin anjee himi. Ammaan hin Badde jeesan akkana beekaa godhattaa miti. No, aboo beekaa maal urjii kan hin anjee himi mee urjii maal hin jee. Yoo isin nu mootan hin jee san dura adabamu jirraa miti. Yoo isin nu mootan. Qoy waan ofii waan ofii qoy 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 Yoo qoy. isin moone immoo isin adabnaan isin hin jee. Yoo Wallaahi nuti isin la'aziim. moone yoo yoo nuti isin moone maal gootan jette? Yoo isin nu mootan ambar jeetin Badhee jira. dhageeffadhu laal badhee dhageeffadhu tokkoffaa yoo qaxxaamtes okay obboleessa koo yoo hin qaxxaaminis ahlan wasaalan maal salaama addumaan Laal badoo duraan itti walii galteedha. Jalqaba immoo ati akka jette san hin fudhatamu. Maaliif Hin fudhatamu Moonee garuu adabuu adabuu dhabu. fudhatamu fudhatamuu dhabuu osoo hin taane an adabbiin hin fudhadha. Duraa hogis duraatu Ati jette- adabbii ati namni jette- ka'ee fudhatu jiru anuma. Jee moo hin jenne dha. Dhiisi Ati jettee jettee jirti. qoy badee sammuu keetiif ayyoon akkas hin jenne feeta. Afaaniifuu ni feeta gurra keetiifuu. Hin qaanfattu moo? Okay, adabbii Egaa keessan kana isinii maa fudhanna bishaanii ammaan tana. kaan maallaqa waan sammuun Aboo haadha faatee adabbiin ofirra kaati. uummanni walitti kutee. Ibro Itti Ibro fuftamu. dhageeffadhu Itti fuftamu. Ibro dhageeffadhu waan Ayyee. uffatanii fi waan dubbatanii hin doon obboleessa kiyya dhageeffadhu yoo qaxxaamtanis qaxxaama lakki hin qaxxaamnu nutu isinirra jira homaa nu gootanillee hin qaxxaamnullee yoo taane Yoo adabbii keessan ni fudhanna. ani hin dhiisa dhiifadhaa deema tapha dhumaati jedhee waan dura dubbadhe an namni kun na bira jira jedheetii miti argitanii rabbitu naa fide jechuudha akkan sakaraa keessa jiru argee rabbitu naa fide malee na bira jira jedheetii miti isinii galee yoo feetan Okay, qaxxaamaa adabbii yoo keessan dhuggan isinii baya fudhannaa. Kaati. Adabbii wayis naan gootu wayis nan gootu. Saniifuu adabbii keessan isinii fudhannaa. Yoo taphatti fuftanis ahla wasaalan. Yoo ni miliineettanis ahla wasaalan. Ammoo haga tapha taphannu haga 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 adabbii fudhannu daqiiqaa asirra lakkaawwanne waan taateef tapha gadhiisaa ka adabbii hin qabne yookaan laastii taate. Kan fudhate.